Halkan keessaa cillima gaafa lafti bariitu gaafa ormaaf bariitee Hacaaluutti aduun dhiitu. Ijji koo na rifata gurri koos na nyaata garaan koos na dhiitata keessi koos na sodaata. Abjuunis natti hammaatee galaana yaaddoon daaka suuraan gootaa bocamee na fuuldura dhaabbata. Sammuun koo waan yaadee keessi koo qirqirfata waan adeemus wallaaleen onneen koo dhikkifata. Tolaanuu dhageessisi jedheen gurra sukkuume edaa garaan na beekee Hacaaluuf barri dhume. Dhugaa moo dhugaa miti maal dhageenye barana qaama sareen ciniinte madaa hin qoorre sana. Maal jedhee waa barreessaa jechatuun harkaa bade jirraa jirtuu Hacaaluu yaadadheen qalbii dhabe. Edaa kanaaf keessi koo gungumee na gidirsa garaa koo isa madaa'e maal jedheen baasee ibsa. Wiixata halkan waarii guyyaa baaramtuu tokko guyyaa itti gaddite jalqabaaf lubbuun kan koo. Guyyaa onneen nu cabee oduu gaddaa dhageenye guyyaa sagalee gootaa ukkaamamte dhageenye. Obboroo barii lafaa dacheen gadda uffatte maal jetti laata ardiin osoo afaan qabaatte. Oromoof barri gaddaa barri himimmaan lakkuu du'a eebbisaat taanee nan argeem du'a fokkuu. Si komanne yaadachii dhugumaa si komanne Hacaaluun gaaffii qaba maaliif irraan fudhanne. Atis akkuma namaa garaa itti jabaatte goota hedduu guurratte maal Hacaaluu yoo dhiiste idaa baay'ee sirraa qabna kan duraayyuu yoon baaste. Ijji himimmaan dhiistee dhiiga barbada roobde mar'imaan nu bilchaate onneenuu dhiiga cobde. Hacaaluu hacee kiyya rasaasa gaafa rakkoo dhugumaa duutee hacee hin amanuu garaan koo. Hacee koo rasaasa koo si abdanna jirraa koo ammuma jettu geessa dhiiga roobde mijji koo. Mee jaarsi nuuf haa laalu Oromootti mufatte kumaatama osoo qabduu kophaa keetti gubatte. Jirra nuun hin jenne ree maaf kophaa kee filatte ati jirra nuun jennaan dhugumaa jirra seene. Ganaa diina cabsitee siidaa san diigda jennee atuu lubbuun dhabamte nu boochista yoom seene. Oromoon maaliif du'a jettee osoo wadu'attu ofiifuu kichuu cabde nan jiraan jiruun taatu. Maal dubbadhu Hacaaluu maaliin jedha namana. Amma dhugaa waaqaatii du'a kee nan amana. Du'a kan kee amanee nuti immoo akkam taana. Ati bara Hacaaluudhaan nu dagattee namana. Hacaaluu duutin beektu jennee waaqatti abdanne jabaa koosisin nyaatti eeda abjuu abjoonne. Giddiitu si qabe moo garaa keetu jabaate osoo sirba kee eegnuu gaddi kee nurraan baate. Moo baachuu sitti ulfaate daddarbaa bara kana hin callisiin dubbadhu nuti immoo akkam taana. Meerre imaanaan sabaa meerre galaan ol keesse karaatti hin dhiisu jettee irbuu Oromoof seente. Amma garaa murattee nu jalaa callistaare Oromoo irraa fagaattee callisuu dandeessaare. Garaan kee garaa gootaa bu'a sabaa isa keesse hin dandeessuun nan beekaa bara kee nuuf jiraatte. Jaalattee kophaan taane kara deemtu si nyaate ishee jaagamaa nyaatteetu siinis si galaafate. Akkas jedha haceen koo osoo lubbuun jiraate osoo du'aan dubbatee waltajjiirra jiraate. Tokko lama jedhee nagaan siniif dhaama nagaa koo isa duraa har'a nan nuffina sinitti hin dheeressuu dafeetan xumura warri dhiiga kootii natti hin jarjarina. Hacaaluu hundeessaan an jedhan maqaa koo du'ana badhaaste ijoollee carraan koo takkaa yaadeen beekuu nan dhabaa lubbuu koo akeekeeyyuun beekuu nan ciisaa kophaa koo. Maaloo yaa carraa koo maaf natti jarjartee osoon jira jedhuu karaadhaan haattee kaayyoof karoora koo karaatti hambiste biyyaafan eeggame maaf biyyeef na laatte. Oromoon sabni koo irbuun irraa qaba dhugaa falmuu malee badii maaliin qaba. Maali balleessaan koo miila na sakaaltee mul'ata koo gaarii karaatti hambiste. Galgala gaafa sanii guyyaa balaafama qumoowwan koo maratti imaanaa koo hima saba koo yoon jedhu garaan na raafama. Saba koo yoon jedhu garaan na raafama. Warri hiriyaa koo baay'ee na jaalatu Hacaaluu koo jechaa na waliin maraatu. Guyyaan gaafa sanaa garaa namaan laaftu dhuftee na fudhatte makkuma maraatu. Garaan koo ni beektu sodaa tokkoon qabu tokkoof lama taanaan anumtuun dadhabu. Garaa koo ni beektuum sodaa tokkaan qabu tokkoof lama taanaan anumtuun dadhabu. Akkan yaade mitiin tasanatti dhufte dukkana uffattee sareen natti duulte. Hanga garaa kootii yoomanilee dhiise waanan jedhus dhabeen marmaradhee ciise. Ani nama tokko gurmuun natti duulte osoon hin qophaa'in rasaasa natti tuulte. Ani nama tokko gurmuun natti duulte osoon hin qophaa'in rasaasa natti tuulte. Garaan koo madaadhaam dhiiroo yoom na dhiise dubbiin natti cimeem kanaafan callise. Nan dubbadha jennaan afaan koo na duude nan himadhas jennaan imimmaan na hudhe. Yoo malli na dhibdu xiqqoo gangalachuu harka koo isa mirgaa ciisee boraafachuu. Homaa ta'uu dinnaan ol jedhee dhaabbachuu bakka madaa kootii harkaan qaqqabachuu. Homaa ta'uu dinnaan ol jedhee dhaabbachuu bakka madaa kootii harkaan qaqqabachuu. Du'alleen sodaadhu diddeen irraa hante dhukkubsadhee miti hinaaftee na saamte. Wanni mtiin gubadhee ana dhiisuu dide nan ibsas yoon jedhee na ukkaamsuu fedhe. Abjuun koo fagoodha mul'anni koo dheeraa anoo bilisoomees jiraachuu fedheera.
nan abjoote malee hiikaa isaan arganne urtee lammii kootiis jiraadheen argine isa nawwee sana ijaanuun hagarre nan jiraadhan se'eem akkan badun barre dheebuu bilisummaa dheebodhee gubadhee rakkoo lammii kootii firattan himadhe waltajjiitti ol ba'een hadhaa koo baafadhe murtii du'a lubbuus gaaf sanan fudhadhe duuti saba kootii garaa koo na nyaannan waaqni uumaa kootii kennaa na badhaasnaan callisee geeraree seenaa darbe kaase kanatu nafxanyaa durii natti kaase kanaaf natti naafu warri faallaa kootii yaanni garaa kootii kan dhiyoof fagooti kanan ta'e jedhee du'a koottuun gaabbu quuqaa saba kootiif na baasanii lubbuu quuqaa saba kootiif na baasanii lubbuu maaf dubbattaa malee maalan godhee cubbuu dhiigni koo lolaate makka horii cubbuu lubbuu koo gaafa ziyee osoo amma geesse sagalee lammii koos xiqqoollee dhageesse silaa maalan jedha maalan dhageessisa gamtaa keessaan ba'eem kanan na boochisa kan koo du'a miti ani kichuun cabe maaloo yaa ri'aa koo of biraan sin dhabe wayyoo yaa ri'aa koos of biraan sin dhabe maafan kophaa ta'ee fira'oo nan jaalla akkan yaade dhiistee dubbiin taate faalla sabni koo oromoon anaan dhaadatanii kanaaf na gubate kan kiyya garaanii ta'us maalan godha osoon takkaa gale dachee koo oromiyaas al tokko ilaale haaloo koo nan ba'a garaan koo gubate duutis kana beekee dafee na fudhate dhaamsan siniif qaba yaa dhaloota qube wantan keessa tureetu garaa koo na gube wanta keessa tureetu garaa koo na gube biyyaaf wareegamuun amala dhiiraati gufuunuu rukuttee biyyee namaalaatti kan du'een boo'ina hin dagatiin malee siidaan maal dabalaa yaadannoof malee nagaan siniif hawwaanoo qajeeleera lammii kun wal arguullee dharra'eera osoon dhugaan taatu hawwii sobaa malee yaadannoo hacaaluu gadda koon dabaale osoon dhugaan taatu hawwii sobaa malee yaadannoo hacaaluu gadda koon dabaale